Rabbii je'ee litubayyina linnaasi yoo mokkortees daliila kee nu gabbaasi. Aya. Baabulinaa jechuun weelkaa waatti nyaachuun halaaliitii fi kawaatti nyaachuun haraamii dubbachuufi baaba. Sagalee tee xiqqoo ol kaasi. Baabul inaa'i weelkaatti nyaachuun halaaliitii fi katti nyaachuun haraamii gargar baasuufi baaba. حذيفة بن اليمان رضي الله عنهما. Huzeyfaa ilma Yamaan irraa odeeyfame Rabbi isaan lamaan irraa haa jaalatuu jee. قال رسول الله Sallallahu alaihi wasallam. Huzeyfaa ilma Yamaan abbaa isaa guyyaa lola Uhud ajjeesan Yamaan kan. Guyyaa lola Uhud oguu kaafirriinii fi islaamni wal seene. Islaamuma kana shayxaanni wal afaan deebisee ehey kaafirri isin duubaa isin qabeeti itti ichi garagalaa jeen. Kaafiraan nu duubaa nu dhufe jedhaniituma garagalanii ifumaa wal dhawan. Akkasi Yamaan san abbaa Huzeyfaa Yamaan kana akkasitti dhawanii ajjeesan. Aboo abbaa kiyya Yamaani, aboo Yamaani, aboo abbaa kiyya oduma inni jedhuti kaafira se'anii dhawan. Haa Rabbi isin haa araaramuu jeeni. Sehatti wal ajjeesanii mire. Jihaada keessatti bar seha wal ni dhawan. Haaya. Islaamummaa Islaama dha'ee. Hayyee. Tole. Duuba kana jee. Jabduudha akkam walitti ni jeefanna kaa. Akkam abbaa kiyya jeeftan hin jenne ba. Bikka san keessa jaba dhoyti maali? Ee kaa jaba dhoyte baas. Jaba dhoyti keessatti. Ee kaa aboo abbaa kiyya aboo abbaa kiyya oduma inni jiruuti dhaqanii waa godhan. Hayyee. Laa tashrabu baguba. Hin dhumne walakka ammaas ni jira. Ammaas ni dhufa. Ammaas yoo carraa argatte godhuun waajibuma. Haggayyuu ni jira. Hayyee amma diimmagadha amma islaamummaan bulchitutti. Hayyee. Sallallahu alayhi wa sallam rasuul jee. Laa tashrabuun dhuginaa jee. Hin dhuginaa sagalee ta'e ol kaase kaa. Welkaa ziqayaa keessatti fi welkaa meetaa keessatti hin dhuginaahi. Nillee hin nyaatinaa jee. Saafaa fi sihaafihimaa jedha. Fi sihaafihaadha. Haa. Eh? Eh nuskaan gadi sihaafihimaa itti sanii irra oolaadha. Nuskaadha. Fi sihaafihimaa saafaa isaan lamaanii keessatti ni isin nyaatinaa nyaatallee je. Saafaa ziqayaa meetaa ziqayaa keessatti nyaattanii hin dhuginaa jechuun maaliif irraa dhoorke hikmaan addunyaa irratti maal irraa dhoorke jennaan miskiin sun hin nyaate miskiinni sun hin qabne ni itti hinaafaa mire. Tanaaf nama wal fakkaatu unifoormii mana qaraatii ijoollee unifoormii uffadhaa kottaa wanni jedhaniif ijoollee warra jee haa wal ijoollee warra taajiraa babbareedduu uffattee yoo dheeyte ta warra miskiinaa qalbii cabaa qaraatitti hin gortu qalbiinuu. Tanaaf ilaal unifoormii gosa takkaa uffadhaa wanni jedhaniif saniif. Tanaafi qorii tanuma gosa takkaan nyaadhaa nuun jee Rabbiin leela. Taajiraa miskiinni qorii tanuma gosa takkaan nyaadhaa tan mukaa faa ta sibiilaa fa nyaadhaa malee tan meetaa ziqayaa harki nuu ga'e jettanii hin nyaatinaa jee. Nifoormii nu godhuu isaati la. Hayyee. Fa'innahaa jechuun meetaa fi ziqayni kuni lahum kaafiraafi. وهذا إخبار عما هم عليه Laa ikhbaaran bixillihaa lahum janiin dubbii tana akkasi qabadha. Kaafiraaf jechuun kun addunyatti isaanii itti qanani'a jechuma hime malee addunyaa kaafiraa itti qanani'a kaa meetaaziqaa kana mootonni kaafiraa kana nyaata. Welkaa meetaaziqaa kanatti. Haaya mootota fi gurguddaan kaafirtoonni meetaaziqaa hin nyaatan. Fa'innahaa lahum kaafiraa fi duniyaa irratti isaanii itti qanani'u jira. Walakum yaa ma'ashara almu'miniina yaa jammaa mu'mintootaa isiniif jira fil aakhirati aakhiratti isinii fi aakhiratti isinii keessa nyaachuu ta'a jeella. Welkaa meetaa ziqayaa kana kana falalaq yoo kana keessaa nyaatta bareedaa kana keessa. Nu cufti kun. Maal jetta? Itti wudu'achuus hin ta'u, itti dhiqachuus hin ta'u, itti miiccachuus hin ta'u, bishaaniin eelarraa to'achuuttis hin ta'u geessiteefi. Eelarraa bishaaniin tootee ooyruu yaafachuun illee hin ta'u. Itti dalagachuu tokko hin ta'u je meetaa fi ziqeeyni. Dhalaa qofaa fi uffachuun halaal ta'a malee. Gurra godhachuu dhalaan ni qabdi. Funyaani godhachuu ni qabdi. Baquu godhachuu ni qabdi. Mudhi godhachuu ni qabdi. Miila godhachuus ni qabdi. Jaartiin jaarsaaf ka dahaba yoo harki ga'ee. Harki sii ga'eef. Haaya. Eh? Dhalaaf uffachuun halaal hin je. Dhiiraaf ammoo haraami. Dhiiraaf ammoo hamma ilkee halaal godhe ammas. Ilkee meetaaziqaa godhachuun kaa. Adii gaa. Adii fi diima irraa'u yoo ilkee tolchanii ummatan guchii irraa buute tana harroo tan ziqsi itti goone. Ziqsi godhan. Haa laalle googaa. Isii dhiirtii ilkuma qabdi malee waan biraan qabdi. Dhiirtii ilkee malee ilkee fi funyaan ni qabdi. Ilkee fi funyaan ilkee fi gurra. Haa ta'u dhiirtii ilkee gurra ni qabdi. Gurra ziqaa jennee bara. Ilkuma irra tolti dhiirtii. Akkas hin jenne. Amma jihaada keessa funyaan akkana qabanii muran fakkeenyaaf. Haya. Habaleen sirraa fuute takkaa irra isaanii fuudhee kuteen. Funyaan dahabaatii jira. Ka akkuma funyaan kanaa tolchanii fidanii itti qobban. Rabbiin si tolchee. Namni lakkee haa. Bani Aadam akkuma ilkee godhan kana funyaan illee godha. Hammi sunis keessaa kaasiidha homaan qabuun jee dhiiraaf. Ilkeenis dhiiraaf kaasiin jee. Gurra kanaan murama amma. Sugu gurri murame. Qilleensaan nama jaagu kun gubbaarraa murame. Dhagayaa kana qilleensi'a. Kuni bar dalle'a ijaaraaf Rabbiin gubbaarra kaaye. Hoggu kana sirraa galalanii muran dahabarraa tolchanii itti qobbuun ni jira jedhe. Hammi sunumaan qabu khaasii hammi kun keessa. Akka biraa meetaaziqaa itti fayyadachuun dhiiraaf haraami. Dhalaalleen itti nyaattee welkaa meetaaziqaatiin nyaachuun haraami. Qaama sitti uwwifachuu qofaa jiraaf dhalaas. Afattee irra ciisuuf. Hin ta'u waa takka itti fayyadachuun dhalaas itti uffachuu malee qaama si. Uffachuu malee waan takka. Uffata goonu bar qaama fafannifachuu kana. Malee hin jiru kabira. Haaya. متفق عليه. Bukaarii Muslimii kabajii. وعن ام سلمة رضي الله عنها قالت Ummu Salamaan jette. قال رسول الله Sallallahu alaihi Rasuuliin ni jee haa jette. الذي يشرب في إناء Alladhii yashrabu inni dhugu. في إناء الفضة Weelkaa meetaa keessatti inni dhugu. إنما يجرجر Innamaa yujarjiru wanni inni guruj guruj godhu san jee. في بطنه Garaa isaa keessa wanni inni guruj godhu san. نار جهنم. Ibidda jahannamitti taati jeeni. Meetaa weelkaa ziqaa keessatti ga'u goote. Ibidduma dhugu jirta ofirraa eegi jee. Nama meetaa ziqaa dhuguun ka'a. Ibiddatti taate guyyaa qiyaamaa ibidda taatee afaan keessaatti ol balbalti. Muttafaqun alayhiidha. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال Ilmi Abbaas maal jee? قال رسول الله Sallallahu alayhi wasallam. Rasuuliin jee jaa. إذا دبغ الإهاب Kalloon hogguu diimeeffamte. فقد طهر. Faqad xahura jibu. طهر. Dhugaa xaharamtee jaa. Kalloon meeytaa hogguu diimeeffamte. Xaharamtee kalloomaa baaba aaniyaa keessa fide jennaan ma'aniyyi ni galee. Baaba muxaabaqaa yookaan lafziyyiin galaa yookaan ma'anawiyyiin galaa. Kuni ma'anaan galee jennaan amma kalloon tunis hogguunii fi irraa tolfatan olii gaafa weelkaa taate. Qori itti akkatti nyaatanis irraa waatti nyaachuus ni taate. Kalluma diimtuu tana bal'ifatanii irra guurratanii irraa nyaatanii bar dur saaboonni. Weelkaa taate moo hin taane? Taate. Kalloo weelkaa ni taate jechuuf baabulaaniyaa keessa sii fide. Ma'anaan gale moo lafziyyiin gale? Ma'anaan gale. Laa tashrabuu fi aaniyati dhaabi ka jedhu sun lafziin gale moo ma'anaan gale? Abbaa shakkii maal jette? Shakku jiraa bar. Mee maaliin gale? Haa shufeeraati maaliin gale? Laa tashrabuu fi aaniyati dhaabi wal fiddati. Lafziin gale. Lafzii kam jettu? Haa sun hin gale. Aaniyati ta'etu sun hin gale. Baabni baabul aaniyatii mire? Fi aaniyati jechuun sun hin gale. Lafziin amma silaa. Lafziyyiin gale. Haa akkasi gaddaa hubadhaa. أخرجه مسلم. أخرجه مسلم مسلم وديسه. وعند الأربعة. أربعة برن جرا. أيما أيما إهاب خلمت تاتي هاتات من مأكولات اللام كما في حديث ميمونة جانيني وأنفون سينياتن الراخن تاتي جان جمهور كان جان وقيل جاممو أيما إهاب خلمت تاتي هاتات وتا تسرع بشولين تسرع خركرولين دبغة ديمي فمت فقد طهورت أهرمت جان. Akkasi warri fassare tokko jira jumhuurri immoo irra hedduun ulamaa maalirra jira min maakulaati lahmi irra jira. Ayyumaa ihaabin min maakulaati lahmi kamaa fi hadiisi Meymuuna akka hadiisni Meymuunaa nuu kan nuti waan foonsii nyaatan baana. Kulliin halloo waan foonsii nyaataniitu oguu diimeeffamte xaharamte haa meeytaan halloo meeytaati kaa. Ayyee. وعن سلمة بن Muhabbaqi. المحبق Oofadhu. رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول جي دباغ دباغ جلود الميتة جيبه جلود الميتة مات. جعلوا لي لا جعل الله والقدوات. قال ديرات. إلى ما سالت إلى ما. هذا هو كيف يقول موسى القرآن. آية آية رجعت في ملأ ما كنا ما أسير أركي. بس. رجعت في ملأ أسير. يا ما جعل. دباغ جلود الميتة جي. Taqdiimaa ta'akhiira qabdi. Xuhuuru juluudul meeytati jechuma hadiisni kun. Xuhuuru juluudul meeytati dibaaquhaa akkana jedhaniin. Dibaaqu juluudul meeytati xuhuuruhaa ka jiru kuni xuhuuru juluudul meeytati dibaaquhaa akkasi katabadha. Xuhuuru juluudul meeytati xaharaan kalloo meeytaadha dibaaquhaa isii diimeeysuma isii dabbaquudha jeeni. وصححه ابن حبان. Gama duraatii gama boodaa deeme laal. Gamni boodaa gama duraa deeme laal. Maqluufanniin duraa gama boodaa deemu jettee walaloota akkaa jira. Isiniifin itti fida. Maqluub jenniin garagalfamaa jechuun gamni duraa gama boodaa deema. Gamni boodaa gama duraa deema. Gamni duraa gama boodaa dhaqee gamni duraa gama duraa dhaqe san wali qiimtee laalte jeeka walitti deemtu. Walitti deemnaan maqluub jedhaniini je. Gama duraa gama boodaa deema laal. Xuhuuru juluudul meeytati dibaaquu haa goone laal. Xuhuuruu tun boodaa fuunee dura finneemi. Dibaaquu duraa kana fuunee booda geessineemi. Akkas laal taqdiimaa taakhiira jedhaniin. Dibaaqu juluudul meeytati dabbaquun kalloo meeytaa diimeessu akkas laal. Xuhuuru juluudul meeytati xaharaan kalloo meeytaa xuhuuruwaa bakka jettu sun dibaaquu haa jedhaniin diimeessuma. Namni hammana itti hin galleef namaa miga. Hin galle? Haaya. وصححه ابن حبان. Ilmi Hibbaan sahiha godhe ja. عن ميمونة رضي الله عنها قالت Meeymuunaan jette. مر النبي صلى الله عليه وسلم nabiin rabbii ni dhufe. بشاة Reeytii takkarra dhufe. يجرونها Ta isii shorrooysan dar bineensaa darbuuf tan shorrooysan. فقال فقال jee nabiin. لو أخذتم إهابها لو أخذتم إهابها aboo kalloosii silaarraa baafattanii waa gaariidhaa jeeni. فقالوا Ja'aniin إنها ميتة isiin baktiidhaa bar ja'aniini. فقال Jee يطهرها يطهرها الماء bishaanii xaharaa bar jeeni. والقرض والقرض meeygagaa xahara jee waato. يطهرها الماء والقرض waatoo fi meeygagaa xaharaa jee maqaa muka lamaati muka oowwaadha. Muka oowwaa san bishaaniin naqaniiti. Haa guyyaa halkan sadii moo kana bulchanii achi booda kalloo tana fidanii keessa gacuubaniitti cuqqaalaniitti dhiisan. Torbaan afaa teessisan yookaan guyyaa 3 hamma teessisan gaa warra dabbaquu beeka. Hamma urfii isaanis yogguu teessisan booda akkanuma muxulluq jee irraa bu'a qoolli hundi rifeensi diimaa ta'e keessaa baasan walii irraa dhiqan goggoyfatan irratti salaatu taati. Meegagaa fi waa too xahara je. يطهرها isiin xahara. الماء bishaanii fi والقرض waatoo xahara jee waatoo muka waatoo jedhan takka meegaga. Buquraa jedhan. Buquraa. Wahuma dabbaquu hundaanuu nama taate. Tole. أخرجه أبو داود Abaa Daawudii qaba. والنسائي Nasa'illeen. وعن أبي سلمة ثعلبة تجيبه. ثعلبة الخشيني رضي الله عنه قال أبي ثعلبة maal jee. قلت يا رسول الله Niin jee yaa ergaa Rabbii. إني مرضت إننا nuti بأرض قوم بقوم dachii ummataa keessa jirra. أهل كتاب Ahlii kitaabaa kan ta'an Yahudaa kan ta'an dachii isaanii keessa jirra jaaniini ollaa isaaniiti. أفنأكل Ni nyaanna. في إنايتهم Weelkaa Yahudaa qorii Yahudaa keessa ni nyaannaa jaaniini qorii isaanii ta mukaa. Qorii mukaa ta Yahudaan qabdu itti nyaachuun nuuf taatii jaaniin. قال Ta mukaa ta'eef ta sibiilaatu ta meetaa ziqaa hin ta'in. قال nabiin jee لا تأكلوا فيها لا تأكلوا فيها isaanii nyaatinaa jeen. إلا ألا تجدوا Yoo dhabdan malee غيرها ta biraa dhabdan. فاغسلوها Yoo ta biraa dhabdan malee ittumaa hin nyaatinaa jeen. Maaliif jennaan foon karkarroo fa'a affeellatanii farshoofatti faffacaasanii itti nyaatinaa jeen. Yoo ta biraa dhabdan ammoo daruurii dirqamaa فاغسلوها isii dhiqaatuma. وكلوا فيها Keessan nyaadhaa jeen qorii warra Amaaraa. Qorii Amaaraa. Dhiixee deegguus itti nyaatta jee farshoofatti faffacaasanii foon hin taane faa foon jaltii karkarroo fatti godhatanii. Naaya. Karkarroo nyaatanii Amaaraa. متفق عليه dha jee waan dhiisan qabanii jechuun kaafirri jechuma. Amaara osoo hin ta'in kaafira. Jechuun irraa eeguu qorii biraa dhabne. Ati qorii isaanii dhiineetumatti nyaachuu. Isaan bobaan moo nyaatanii bobaan moo qaalii moo. Imraan bin Hussein irraa odeeffame Rabbi irraa jaalatu. صلى الله عليه وسلم Nabiin وأصحابه sahaboonni isaatis توضؤوا توضؤوا وضوءة من مزادة امرأة مشركة جيبو جيغا من مزادة امرأة مشركة مشركة. Qarbata intala mushrikaa takka irraa wudu'atan. متفق عليه. Bukaarii Muslimii qaba. في حديث طويل. Hadiisa dheeraa keessatti odeeyse. Amma qarbata isaanii bishaan isaanii itti wudu'achuun nuuf taha. Welkaan itti dalagachuun taane kan nyaataati malee welkaa bishaanii humaan qabu bishaan hin najifamu. Itti wudu'achuun nuuf jireenna. Aaya. أنس بن مالك رضي الله عنه. Anasoon maal jee? أن قدح النبي صلى الله عليه وسلم. Qadiyyeen nabii Rabbii, geemni rasuula Rabbii tokko انكسر. Inkasara, ni cabe. فاتخذ. Ni tolfate. فكان. Makaana shacbi. فكان الشعب. Bakka cabaa san nabiin ni godhate. سلسلة. Macarii. من فضة. Meetarraa taate itti godhe jee. أخرجه البخاري. Bukaariyyuu qaba jee. Shanshalata meetaatii ni qobbe jechuudha. Meenni hammi xiqqaan san qobbachuu ni numaan qabu jechuudha. Min fiddaa numaan qabdu hammi xiqqaan sun. الله سبحانه وتعالى أعلم. رياض الصالحين هو.